Guyyaan alaabaa waajjira caffee Oromiyaa keessatti guyyaa har'aa kabajamaati kan oole jechuudha. Guyyichis mata duree ol ka'iinsaa alaabaa keenyaa wabii tokkummaa sabdaneessummaa fi birmadummaa keenyaati jedhuun kan kabajamaa oolee jechuudha. Sirna kanarratti afyaa'iin caffee Oromiyaa aadde Sa'aadaa Abdurrahman akkasumas pirezidaantiin mana murtii waliigalaa Oromiyaa obbo Gaazaalii Abbaa Simalii fi walitti qabaan koree dhaabbii faayinaansiif to'annoo caffee Oromiyaa Dr. Gammachuu Araarsaa argamuudhaan ergaa dabarsaniiti kan jiranii jechuudha isaanii. Kanaan cinattis miseensonni poolisii Oromiyaa fi hojjettoonni waajjira caffee Oromiyaa guyyaa alaabaa kana waliin ta'uudhaan kabajaniiti kan isaan jiranii jechuudha. Kabaja guyyaa kana irratti afyaa'iin caffee Oromiyaa aadde Sa'aadaa Abdurrahman argamuudhaan ergaa dabarsaniin maalidha kan isaan jedhani. Alaabaan bakka bu'aa biyyaati. Ibsituu fi kabaja biyyaatii jechuudhaan ergaa dabarsaniiti kan isaan jiranii jechuudha. Keessattuu lammiileen biyyattii jaalala biyyaaf qaban kan isaan ittiin ibsatan alaabaa kanaani gootummaa akka addunyaatti argatanis haa ta'u gootummaa akka biyya keessatti argatanis alaabaa kana jalatti kan isaan ittiin ibsatanidha kan isaan jedhani. Kanaaf alaabaan kabaja biyyaatii jechuudhaan kaasaniiti kan jirani. Akka fakkeenyaatti kan isaan kaasan maalidha? Atileetonni fakkeenyaaf gara biyya ambaa deemanii gaafa fiiganii tokkoffaa ba'an yookaan yeroo mo'atanii mo'achuu isaanii san yookaan gootummaa isaanii san kan ittiin ibsatan alaabaadhaani. Gaafa alaabaadhaan ibsatan ammoo alaabaa biyyattii ol kaasanii jaalala biyyaaf qaban gootummaa biyyi Itoophiyaa jedhamtu biyyi qabdu ol kaasanii kan ittiin ibsanii alaabaa kanaanii kan isaan jedhanii kaasanii jechuudha. Kanaan alaas namoonni sirna kanarratti hirmaatanis wanti isaan kaasaa turan maalidha? Alaabaan biyyi tokko kan ittiin beekamtu alaabaadha. Alaabaan kun akkuma tana dura akkuma abbootiin keenya cimanii eeganii har'aan gaan nutis alaabaa kana eegnee hiyyummaa biyyarraa balleessinee ciminaan itti fufuudhaaf kutannoodhaan ni hojjannaadha kan isaan kaasanii jechuudha. Akka waliigalaatti odeeffannoon an ammaaf qabu kanuma. Gara galgalaa ammoo oduudhaan deebinee bal'inaan kan walitti deebinu ta'a. Qonnaan bultoonni godina Shawaa Lixaa aanaa Walmaraa wiirtuu Bachoo yeroo mara waqtii gannaa lafa isaanii qotuuf hin carroomne sababni ammoo lagni Awaash dambali'ee waan irra ciisuuf hanga ji'a fulbaanaatti eeganii jiidha lafaa fayyadamuun missiraa fi gaayyoo facaasuun oomisha jireenya isaanii jijjiiruuf kan qabneef saaxilamanii turan. Ganna bishaantu irra ba'a ji'a amlee qabatee maskaramii irraa deema saniin booda immoo harkuma irra caalu shumburaa gaayyoo misira kana ilbiisuun adda addaa baay'ee qonnaan bulaa keenya kana miidhaa guddaa irraan gahaa ture. Ganna bishaantu irra ciisa qaba. Humtuu irratti faca'u ganna. Bishaan bal'inaan asirra ciisa. Bishaan asiis dhufaa Awaash irraa isa dhufaa asirra ciisa. Fakkeenyaaf amma shumburaa irraa oduu facaafne misira irraa oduu facaafne torban irraa namni qoricha baatee deema. Biyaan soo xiqqaate qoricha gizee 10 olitti nama. Baasina asirratti bahu hedduutu baay'ee jechuudha. Qamadii kana yoo ta'e garuu hin facaasa. Baasin bahurreen jiru akka kanaaf fuuldura hubannetti. Haa ta'u malee bara kana mootummaan deeggarsa xaa'oo isaaniif kenneen qamadii jallisiin akka misoomsaniif hubannoo isaaniif uumeen yeroo jalqabaaf facaasuu eegalaniiru. Kanaan dura muuxannoodhaan jallisiidhaan misoomsuu hin qabnu. Waanuma argitu faca'aa gaayyoo shumburaa jallisiin as keessatti jalqabamee hin beeku. Qonnaan bultoonni kunneen qamadii jallisii misoomsuun haaraa akka isaanitti ta'e himanii dhiyeessiin galtee qonnaa akkasumas naannichatti bishaan gahaa waan hin jirreef boolli bishaanii akka isaaniif qotamu gaafataniiru. Odoo bishaan jiraatee haalli waan mijaa'u ta'e qamadiin kun guyyaa 90 keessatti irraa ka'a ji'a 3. Sanaan booda immoo odoo bishaan jiraatee waan guddaatti deemnee misooma biraallee hojjechuu dandeenya. Qonnaan bultoota aanaa Walmaraa wiirtuu Bachoo fayyadamaa taasisuuf deeggarsi ogeessota misooma qonnaa akkasumas xaa'oon deeggarsaan akka isaaniif dhiyaate itti gaafatamaan waajjira qonnaa aanaa Walmaraa obbo Dassaaleen Tashoomaa himanii inisheetiivii misooma qamadii irraa akka fayyadamaa ta'aniif hanga oomisha isaanii walitti sassaabatanitti deeggarsi barbaachisu ni taasifamaa jedhaniiru. Waliigala isaan kun kilaastara yeroo wal fakkaataa keessatti faca'ee eegumsi isaas kunuunsi isaas taasifamee koompaanara gashinee koompaanaraan sassaabnee guyyoota muraasa keessatti akka galuudhaa qabuufis
haalduree hundi mijeessineetu itti deemaa jira jechuudha. Qamadiin amma faca'ee jiidha ooyiruu irra jiru fayyadamuun yoo ta'u boolla ol dhiyoo qonnaan bultoonni gurmaa'anii akka qotan dabalataan lafa bal'aa kanaaf boolla gadi fagoo bulchiinsi godina Shawaa Lixaa biiroo misooma jallisii fi horsiisee bulaa Oromiyaa waliin ta'uun akka qopheessuu waliigaluu isaa bulchaan bulchiinsa godina Shawaa Lixaa obbo Didhaa Guddataa himaniiru. Lafa bal'aan hektaara 30,000 oliin ta'uudha misoomaa ka jiru. Jiidhinsa hordofanii osoo inni jiidhinsa fixanne karaa guutuu ta'een facaasan geggeeffamaa jira. Lafa bal'aa uwwisaa jira waan ta'eef kana cimnee yeroo jiidhinsa fixate immoo rakkoon hanqina bishaanii midhaan akka hin mudanneef dabnee biiroo waliin karoora qabanne boolla gaggabaabaa qopheessuun darbees qonnaan bulaan nama 15 boolla meetira 5 irratti meetira 8 irratti ofiifis qopheessaa jira. Rakkoon hanqina bishaanii akka hin mudanne gochuun hin danda'ama. Bishaan boolla dhiyoo baasuudhaaf biiroo jallisii Oromiyaa faana irratti waliigallee jira sa'aatii kanatti. Fiixa bahuu misooma qamadii jallisii kanaaf dhiyeessiiwwan barbaachisoo ta'an qonnaan bultootaaf guutuu fi sassaabbiin oomisha kanaas haala kennataa lafichaa fayyadamuun kombaayineraan akka walitti qabamu taasisuuf akka hojjetamu ibsameera. Sassaabbii oomishaa irratti lafti kun lafa guddaadha. Aamtuudhaan naamnee hin dandeenyu maal goonaa ka jedhu kana sadarkaa yaadatti kaasaa turanii. Isa kanaafis godinni keenya kombaayinera yuuniyenoonni godina keenya keessa jiran bitaa jiru waan ta'eef kombaayinera fayyadamnee barana qamadii jallisiidhanis facaan roobanis faca'e kombaayineraan qofa walitti qabu akka dandeenyu makaanizeeshinii godina keenyatti sirriitti shaakaluu akka qabnu qonnaan bulaa waliinis mari'ataa jirra.